Lammii firaaf biyya sirraa faffacaatee baate addaan, dubartootaaf dargaggoota kan jiran biyya adda addaa. Halkanii fi guyyaa waamee qilleensarraan biyya hundaa, seenaa yoomuun dagatamne qotee gadhaabbate hiddaan. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Lammii firaaf biyya sirraa faffacaatee baate addaan, dubartootaaf dargaggoota kan jiran biyya adda addaa. Halkanii fi guyyaa waamee qilleensarraan biyya hundaa, seenaa yoomuun dagatamne qotee gadhaabbate hiddaan. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Bismillaahiin jammaradhe dura dursee dubbii kiyya. Salaamullaahi alaykum kaabaaf kibbaa bahaaf dhihaan. Addaan fagaannee jiraannus faffacaanee biyya biyya. Akka callee cittee taane yaalmaan haadhaaf abbaa kiyya. Jiraachuudhaaf rakkoo taanaan haalli jiruu keenya biyya. Biyyarraa baatee jiraachuun taate carraa jiruu duniyaa. Ahyaa jiruu biyya ormaa qorraaf aduun sitti bu'aa. Namaaf qe'ee keerraa baanaan gaaddisa maaltu siif ta'a. Dhabdus qabaattus jiruun kee halkanii fi guyyaa yaadaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Dhabdus qabaattus jiruun kee halkanii fi guyyaa yaadaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Dubartootaaf dargaggoonni teessan magaalaaf baadiyyaa. Yaa jaallan koo jirra jirtu hundumti keessan nagayaa. Baga nagaan jiraattanii yaabboleeyyan abdii biyyaa. Umrii dheeraa naaf jiraadha qaamaaf qalbiin ta'aa fayyaa. Qeerroof qarreen diin islaamaa qeebaladhaa dhaamsa kiyyaa. Tokkummaadhaan ka'aa kaanee toohidaaf taanaa waardiyyaa. Xiqqaaf guddaan wal qabannee diin keenyaaf taanaa utubaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Xiqqaaf guddaan wal qabannee diin keenyaaf taanaa utubaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Lammii firaaf biyya sirraa faffacaatee baate addaan, dubartootaaf dargaggoota kan jiran biyya adda addaa. Halkanii fi guyyaa waamee qilleensarraan biyya hundaa, seenaa yoomuun dagatamne qotee gadhaabbate hiddaan. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Hubadhaamee diin islaamaa ifaan isaa guyyaa adii. Karaan isaas diriiraadha jallaaf badiin qabu daandiin. Mirga namaaf hayawaana addaan eegee godha firdi. Namni isaan oolee bulee guyyaa boriin qabu gaabbii. Kanaaf Islaamni Rabbumaaf malee namaan jenne gadi. Rabbiin ofiif nu jaallate, nuuf kenne inni waahidi. Kan qabatee nutti dhufe nabii keenya Muhammadi. Salli wasallim alayhi yaa Rabbi koo yaa waahidii. Aliif sahaabota isaallee hundaan gahii yaa samadii. وعلينا ساني وجن نتس إلى يوم الغد. Amaanaa isaa geesse deeme aalama hundatti gadi. Gaafas irraa taqabbale fuudhe jinniif insiin hundi. Sunnaa isaanii ol qabuudhaaf tokkummaan haa taanu fidaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Sunnaa isaanii ol qabuudhaaf tokkummaan haa taanu fidaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Seenaan dhiiraaf dubartoota har'a kitaabni haasa'u. Isaantu diiniif qabsaawee lubbuuf qabeenyatti baasuun du'aaf jiruu isaaniif tolchee har'a nagaan qabrii ciisu. Hojii gaarii hojjechiisee faana jaraa nu haa buusu. Borullee jannata keessa walumaan nu haa qubsiisu. Nutis yookaan hojjenne seenaa gaarii bor nu faarsu. Irra caalaan hojii kayrii Qur'aana bartee barsiisu. Ustaazotaaf barattoonni keenya kanaafuu nu boonsu. Qilleensarraan diimisoomsuun galmeessan seenaa gurguddaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Qilleensarraan diimisoomsuun galmeessan seenaa gurguddaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Lammii firaaf biyya sirraa faffacaatee baate addaan. Dubartootaaf dargaggoota kan jiran biyya adda addaa. Halkanii fi guyyaa waame qilleensarraan biyya hundaa. Seenaa yoomuun dagatamne qotee gad dhaabbate hiddaan. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Yaa obboleeyyan imaanaa biyya keessaaf ala teessu. Hadhas fudheen dhufe kunoo ergaa kan kookka dhageessu. Kan markazaa Nuural Hudaa halkaniif guyyaa barsiisu. Ustaaz Khalid Saabit Al-Islaami maqaa isaa yoon si ibsu. Ustaaz Khalid Saabit Al-Islaami maqaa isaa yoon si ibsu. Harfii Qur'aanaaf hadiisaa aqiidaallee kan barsiisu. Islaamummaa maqaa malee kan duraan hin beekne ibsu. Sammuu duraan dukkanooftee khayrii yaaduu dhiiftee teessu. Wallaalummaan haguugamtee dukkana gabrummaan teessu. Wallaalummaan haguugamtee dukkana gabrummaan teessu. Dukkana san maree kaasee sammuu qaree bilisoomsu. Akka lafaa qilleensarraan aqiidaa gaarii barsiisuun. Qeerroof qarreen abdii biyyaa diinii dhaloota dhaalchisu. Rabbiin kan keessan ni beekaa, firii isaasin haa nyaachisu. Isiniif haa galchu jennaa Rabbiin jazaa keessan hundaa. Ustaazaa fi barattoonni Kan markazaa Nuural Hudaa. Isiniif haa galchu jenna Rabbiin jazaa keessan hundaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Atis osoo biyya qabdu dhayxee biyya namaa taa'uun, osoo takkaa hin jaallatin akka gabraa namaaf tahuun, mataa kan kee qaqqabatte tuffatamaa namaa tahuun, teessee kaatee haara galfi dhabdee halkan guyyaa fiiguun, rakkoo madaamii keetiitiif kan shabakaatillee obsuun, na'am na'am jettee fiigaa obsaan Qur'aana qara'uun, aduu gubaa keessa deemte dhiirri gaalaaf re'ee tiisuun, hubadhaagaa tolaa miti kaayyoo kan kee bakkaan gahuuf jedhan. Ba'aan kaayyoof baatan sablaa namaattiin ulfaatu. Kanaaf dhugaadha, kaayyoo kee dagachuun gonkumaan tahu. Diiniif duniyaa argadhaati guyyaa hadhaaf bor milkaahuun, Rabbiin kan kee siif haguutu kaayyoo kan keessan hundaahu, warra diinsaanii barate dhaloota boodaatiin gahu. Dhiiraaf dubartoota maraa keenya, xiqqaa fi kan guddaa, ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Dhiiraaf dubartoota maraa keenya, xiqqaa fi kan guddaa, ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Lammii firaaf biyya sirraa faffacaatee baate addaan, dubartootaaf dargaggoota kan jiran biyya adda addaa, halkanii fi guyyaa waame qilleensarraan biyya hundaa, seenaa yoomuun dagatamne qotee gadhaabbate hiddaan, baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa, baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Yaa barattoota markazaa Nuural Hudaa, jajjabaadhaa. Dubartootaaf dargaggootaan, xiqqaaf guddaan wal jaalladhaa. Ustaaza keessan jabeessuun, amiirallee kabajuudhaan, kaayyoo keessan gaafa duraa manaa baatan san yaadadhaa. Hadha carraa argattanii diin barachuun kun ni'imaadha. Dhaloota booda dhaalchisuuf mudhii keessan jabeeffadha. Biyyarraa baatee jiraattus achittiin haftu galuudhaaf, halkanii fi guyyaa ceetee qorraaf aduullee obsuudhaan hojjetataa jirtan, hojii gadhaabbattan bor jiruudhaan, guyyaa galuudhaaf ol kaatan galaa diiniif duniyaadhaan. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa, guyyaa galuudhaaf ol kaatan galaa diiniif duniyaadhaan. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa. Lammii firaaf biyya sirraa faffacaatee baate addaan, dubartootaaf dargaggoota kan jiran biyya adda addaa, halkanii fi guyyaa waame qilleensarraan biyya hundaa, seenaa yoomuun dagatamne qotee gadhaabbate hiddaan, baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa, baruuf barsiisuudhaan diinii galmeessan seenaa bareedaa. Ustaazaa fi barattoonni kan markazaa Nuural Hudaa.